Qubattanii kan isin baattanii dhuftan isinirraa shanyaa'eera. Paralyzed kan taatan fayyaa. Eenyu fidee dhufe? Anatu fidee dhufe. Eessaa fidde? Roggee. Roggee. Maal taate? Eega deechee da'umsa irratti akkas taate, eegasii nama dhukkubsatti ji'a 7 guutte. Dandeessee hin deemtu erga ji'a 7ti. Minaanis hin nyaattu baay'ee. Hin deemtus? Eeyyee. Qabaa fidaame. Mucaan ishee hoo? Kinoo haadhatu baatee jira nu duukaa jirti. Beeraati. Fidi giifti. Mucaas ishee gargar baasuudhaaf seexanni adda jala muratee jira qayyidhaan. Gooftaan ishee mucaa wal duukaa fayyisanaas aaree. Naa fidi. Baadhaa fidaa wambarii maal? Eewu kan harka isaas qabatu. Nama 51 mee ni elbee. Raas na harka kee raas. Nama 51. Asii gaafa galtu silkii misiraachuu dhageessee ba'a. Tokko si. Siin galle malee bukkee taa'ee deema amma lafuma taa'e giiftii ko. Erga ji'a 7tiin hin deemtu. Hin deemtu elma daa'ima jirra kan. Mucaan hoosiftu. Mucaan hoosiftu na harma goggogaa hoosisaati. Harma gogaa kan kee gogee iddoo hin jiru feestaalii ta'eera maal hoosiftu? Akka mataan bulluqaatii hoosisaa jira ji'a 7 guutuu. Ji'a 7. Amma of abartu mucaa isa hoosiftu nama haa taatu jedha Waaqayyo. Birri 7800 irratti hojjetan aduu turanii Yesuus garuu hin duutu mucaa koo har'a natsaa baatee galti jedha jira. Hin fayyita. Hin haasoftusi? Hin haasofti. Deemuu hin deemtu. Hin deemtu bineensi hin nyaattu. Hin deemti. Amma rattee marqaa shaamata tokko fitti. Marqaa da'umsaa hin nyaanne isheen. Hin nyaanne sirumaa marqaa da'umsaa. Maankaa tokko iyyuu afaanitti hin buufanne. Sirumaa hin nyaanne. Hin raakutanii. Reeffa ishee eegaa jiru. Ishee mucaa gargar baafna jedhani. Dubartoota afurtu gurmaa irratti hojjete. Nan rukute hafuura kana naan jedhe Yesuus. Amma fi dibban afaan kee. Afaan kee banadhu giftii koo. Siif na dibe miti Waaqayyo warra akkasiitiif. Yeruma harka koo sirra kaa'u waan akka cabbii kan fakkaatu nan dhageessan keessa darba. Inni immoo dhiiga Yesuus. Bilisa. Ka'i deemi. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Deemi qaxxali. Sirriitti deemi. Deemi sirri shattani. Fiigi. Ilillee fidaa Yesuusiif. Galata fidaa Yesuusiif. Sirriitti. Beerra galati, beerra ilillee, beerra cimcabaa Yesuusiif. Maal jette? Dhugaa. Dhugaa Waaqayyoo. Erga ji'a 7tiin deemtu. Hin teessu. Hin teessus hin deemtus. Amma deemi sirriitti fiiga akka kee duriitti. Harkaan si baasee har'a. Beerra galati, beerra ilillee. Maqaa gooftaa Yesuusiin anuu sii keera. Itti kenni mucaa harma kee gadi baasi. Jira laata wanti seen ootu. Gogeera iyyoo. Gadi baasi. Laala fidi mucaatti kenni. Har'a mucaa afaan walitti deebisa. Ji'a 7 warra wal baqatan. Baatteen beektu miti? Itti qabi jaartiitti qabi. Baatteen beektu. Erga ji'a 7ti. Itti qabi laa itti qabi itti qabi. Akkatti mucaan hodhaa jiru laalaa. Harma haadha. Laala. Laala. Kan isaa argate mucaan harka ol kaase. Kan kee kan dhabde kan kee argatte har'a gadi baate. As qaba as qaba as qaba. Kan kee kan dhabde. Haadha manaa kan kee kan dhabde, abbaa manaa kan kee kan dhabde, hojii kan kee kan dhabde, mana kan kee kan dhabde, makiinaa kan kee kan dhabde, kiraayitti kan gubattu, mana kiraayii kan kee kan dhabde, hankeettan si baasa ol utaalii fudhadhu. Gajjadi gaa'os ilaala akkatti mucaan itti fayye ilaala akka goondaa ilaala akkatti mucaan hodhaa jiru ilaala ilaala kasaba. Ilaala mucaan ilaala akkanitti xuuxaa jiru. Harmichumtu eessaa dhufee? Eessaa dhufee? Siifuu haaraa ta'e mi? Siifuu maal ta'e? Itti qabi. Ammoo hodhaa jedhamni ilaalaa kanatti itti cichi kan isaa argate harkas qabadhu hamma kan kee hin taanetti rakkattaam isa kan keetii wajjin walitti baatu. Nageenya አይሰማም። አስከር harkas qabi isa kan keetii wajjin walitti baata. Harka kee irraa si akkasii hankoo wajjin walitti baheen gala jedhii dafi. Dikam. Isa kan kootii gadi baheen qabadha jedhii dafi. Tikab ammayyuu. Laala nama dhaabatee hin beekne. Nama taa'ee hin beekne laala. Biddeen erga nyaatte hammam? Ji'a 7. Maaliin teessiree? Homaan nyaattu. Asii gadi baatee biddeen tokko ofitti amma. Beerra abbaan manaa. Abbaan manaa hin qabduu? Mana irraa? Amantaa miti. Maal jedhee ergeree? Abbaa manaasees gooftaa fudhata. Qeenxeessa orjinaala ta'a. Ameen. Har'aa kee afurri kun du'eera. Sanbata guddaa galateeffannaa dhuftuun jedhaa jira. Dhaqa bilisa galata fidaa Yesuusin. Dhaqa.